Kanaaf rasuulli rabbii dhiiratti amaanaa kenne akkasiin hin miidhamne akkasiin hin rakkanne uumama siidaa beekaa akkasiin humna hin qabne amaanaan kun jabaadha kan dagatamuu hin qabne akka bor fuula rabbii gaafiidhaa deebiin namne amaanaa fuuni daganne haqqee gubaannaani islaamummaaniif abaanaan nu agarsiis nasriiddiini. Amana hada ilmansa enyunu kandaganne magala fi baadiyaa beekaa wallaalaan jenne jireenya ulamoonni jiraatan ilaalanne jara biratti bannaan beekamaa haadha salphanne wallaalaan jara laale bultiisa akkan ballamne jarreen waaqaas akkan jenne dirqama of eeggachuun islaamummaaniif abaanaan nu agarsiis nasriiddiini. Ya hada ilman namatat islamaaf miseensa atis kanaadhaan ta'insichi ta'uu dhaateessa bakka guddoodha qabdi gumiin kee diinii keessa asitu ilmaan kee qarsee diinii keetii qopheessa khidmaa diini islaamaatiif qoonni dubartiin qabdu kan amri rabbii gootee bor milkaa'uu barbaaddu yaasi waa hunda caalaa amri islaamaati yaaddu isi rakko ballina rabbiif jettee of qabdu waan rabbiin jecha gootee mindaasa biraan nabdu umanaaf jiru ilmaanii keessatti bakki jabduun ilmaanis islaamaaf akka qopheessuu qabdu waajibni seen beekuu qabdu mana siitiif ilmaanii nu agarsiis nasriiddiini. Ergama rabbii guddaatu nu dhaame addaan baase rahmataa fi nageenyaan isaanitti buuse hadiisa isaanirraa nu gahe wal dabarse nama amri isaanii dideesse duniyaa akhiraa hoongesse dubbiin isaanii nama isaan hordofee qofa gorse jara karaa haqiirraa deemu rabbiin dabarseef jarri didee soof gowwomse malee umaan ta'uu diiniin nu agarsiis nasriiddiini. Adaga'u namni rabbi tamane isaan nu goomse dubbiin guddisa ilmaanii mataa haadha marse madrasaan ilmoo haadha jechuudhaan nu bayaanse ulamoota jajjaboo kan seenaan jara faarse jara kitaabaan kaa'ee dhalootaaf gad dabarse irra caalaa haadhatoo gadi dhaabee ol magarse jara taabee barreesse nuun gahee ilmi diini islaamumaaniif abaanaan nu agarsiisa nasriiddiini. Hangaftoota dubartii seenaan baay'ee dubbata gaheen jarri gumaache akkarraatti mul'ata yoo tahaa jaraa laaltu namaa miti faaseeta yaa dubartii islaamaatiin eenyuun beeyta ati mana jabana hawaasatu jabaata.